Salaanni subii isaanii ruuhiidha isaanii ruuhiin keessa jiru. Salaanni gee salaanni subiidha. Kana Rasuul alayhi salaatu wassalaam duba mana girdoo takka ta mana isaatii fi masgida jidduu jirtu akkana banee Rasuul sallallahu wasallam alayhi hoggu kana baneeti tara takka millate fatabassam. Rasuulli Rabbii duba sahaabaa arra keessa dhaabbachuu dadhabe, sahaabaa arra minbara sala miiraaba keessa isaan dura dhaabbachuu dadhabe, isaan kana laaleeti fatabassam. Rasuulli keenya seeqe, alhamdulillah, na duubaa isa doodiin kun ni deema jee. Rasuulli kana millatee seeqe. Duba Rasuulli alayhi salaatu wassalaam guyyaa san ummaan teenya Aishaan radiyallahu anhaa waardaah duba mataa isaa kana gudeeda kiyyarraa narra kaayee ciiseette. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam narratti ulfaatan jette. Dhiiroo ruuhiitu irraa beeyyeetiin ol godhadhee ilaale, Rasuulli keenya qabbanaawee jira. Obboleeyyan kiyya, Rasuul sallallahu wasallam alayhi duba Abu Bakr abbaa kiyyaan kee lallabee ameette. Fajaa Abu Bakr Siddiiq radiyallahu anhu wa ardaah fiigaa dhufeeti Rasuula Rabbii lafaa ol fuudhe. Duba obboleeyyan kiyya, Rasuula lafaa ol fuudheeti akkanuma kophaa na dhiiftee deemta, ardii tamitti eenyuun na dhiifte? Yaa Habiib Allah, yaa Habiib Allah, yaa jaalallee kiyya, eenyuun na dhiifte? Eenyuun na dhaamte? Eenyuun na dhaamte? فقال أبو بكر الصديق رضي الله عنه: هذه مصيبتي ومصيبة أم محمد. Tuni musiibaa tiyya, tuni musiibaa ummata Muhammad jee. Rasuula keenya ol qabee laale. Maata Rasuulullah, maata Rasuulullah, ergamaan Rabbii du'anii jiran. Kana duba Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Rasuulli isa kana fuudhanii qabbaneessanii sahaabaadhaaf himan. Faqaama Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu, lafaa ka'e Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu, nama Rasuula Rabbii du'e jee mormaan irraa mura jee. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu ardaa. Faqaama Abu Bakr Siddiq, lafaa ol ka'eeti faqara alayhi: innaka mayyitu wa innahum mayyitun, summa innakum yawma alqiyaama inda rabbikum takhtasimuun. Maal taate Abu Bakr Siddiq? Adabadhaa, Rasuulli Rabbiitiin Rabbiin maal jee jira? Wamaa inda Allaahi khayru wa abqaa. Abu waan Rabbi biratti isinii hafeetu Rasuula Rabbii irra isinii jira, ta'aa adabadhaa, obsaa jee sahabaa obsisiise. Sahabtichi hangaftii khulafaadha Abu Bakr Siddiiqiin Umar ibn Khattaabiin Rabbiin aboo maal jee? Atis ni duuta yaa Muhammadaw, ummanni keetis ni du'an, warri wal zollome gara fuula keenya dhaabbatanii waliin mugguduu ta'an. Jecha kana nabii keenyaan quraana isaatiin hin jenneennaan duba Umar ibn Khattaab fa'abraj Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu, Umar ibn Khattaab tasgabbaa'e. Obboleeyyan kiyya, qaaba Abu Bakr radiyallahu anhu faqaxaba khutbah, ol ka'ee duba sahabaa wali qabee guyyaa san khutbaa godhe. Maata Rasuulullah, waqafa Abu Bakr Siddiq: man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat. Aboo namni Muhammad gabbartan Muhammad du'ee jira jeen. Namni nabi Muhammad gabbartan aboo Muhammad du'ee jira. Waman kaana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun laa yamuut. Namni Rabbi gabbartan ammoo Rabbiin jiraataa zalaalami jeen. Fa yaa cibaadallah, man kaana ya'budu.